Harmeen Alaazaar gara maatii koo deebi'ee jennaan cimsuun hin deemtu jettee miila jalatti kuftee boossee hin deeminii haala nageenyatiin si gaggeessinaa jettee jechuudha. Yookaan deemii yookaan hin deeminii maaloo jettee kadhatte cimsuun illee. Innaa harmeen Alaazaar immoo baay'ee gadditee isa maqaa bareedaa naaf kennitanii fi isa maqaa koo onlaayinii irra baastanii na basaastan Waaqayyo akka hojii keessanitti isiniif haa kennu. Ani immoo ituu kana booda wantan jireenya keessanitti deebi'ee dhufuu miti. Kanaafuu isinis walii galaa jiraadhaa. Simmoo ituu Waaqayyoon nagaa si haa hiiku. Kana booddee anis sin biran gahu isinis na biran geessanii. Gatii haadhummaa narraa fixatteetta. Ani garaan alaa garaan haadhummaa waan na cituu didee fi wantoota meeqa hoonaan jettu deddeebi'ee dhufa jetteen jechuudha Alaazaariin. Garuu haati yoo akkas namaan jettu baay'ee nama gaddisiisa. Haadha gaddisiisuun immoo likkii miti jedhee yaada. Innaa nagaa isiniif haa ta'u anis jira galata Waaqayyoo nagaan na bira jiraatu isin biras haa jiraatu. Innaa viidiyoo kanaa laayikii sabiskiraabii sheerii gochuu hin irraanfatinaan isiniin jedha. Innaa akkuma argitanii harmeen Alaazaar boo'ichaanii kan isheen deemte baay'ee nama gaddisiisa. Garuu akka barbaadullee hoo ta'ee haadhi haadha waan ta'eefi namni haadha ofii jaallatu gatii haadhummaa ni beekaa jechuudha. Maaliif namni haati takka osoo sitti hin dadhabin osoo sitti hin daarin osoo bakka wanta meeqa sitti dhabdee bifa ishee sitti jijjiirrattee wanta meeqa sitti taatetti kan ishee si guddistu malee akkanatti miti kan guddattee bakka kana geesse. Gaafa immoo ituu isheen akkasitti si guddistee bakka kana geessee haadha kee boochistu haadha kee gaddisiistu immoo ituu fudhatama qaba jedhee hin yaadu jechuudha. Baay'ee namatti hin tolu keessattuu haadha waan taateef jechuudha. Mataa gudduree irratti Alaazaarii wanti yeroo jalqabaaf wanni jedhe jechuudha. Osoo harmeen Alaazaar hin dhufin duratti. Innaa wanti tinsuu wajjin ta'aa jiru naaf galaa hin jiru. Namoonni baay'ee viidiyoon kaleessa hojjedhe irratti akka nama fedhii biraatii bichaa deemutti na taasistanii akkas osoo hin taane namni ani nama akkasiitis miti nama araada akkasiitis qabu miti. Namni tokko waliin haasa'ee akka haadhammaa naaf abbaa manummaa tokkotti walaammatee wajjin mari'atee akkana jedhee waa'ee jireenya ofiituu waliin mari'achuu waliin bakka waan ta'e walii waliin haasa'uun bareeda jedhee yaada. Garuu immoo isheenii sanii gochuu hin dandeenye. Hanga kana hunda na dhiibbattee isheen immoo ituu erga tidaarii seenteen booda jaalala qorrisiisuun gaariidha jedhee yaadu. Ani warroota gorsitoota gaa'ilaa isaan birallee dhaqeen ture. Isaan illee tokko gaa'ila kan diigu waan sadiidha. Innis tokko moo'itu tokko wal dhaggeeffachuu dhabu, wal hubachuu dhabu. Hunduu gamaa gamanaa walitti dhiyu. Walumaa galatti wal dhaggeeffachuu dhabuun gaa'ilummaa diigaa. Gaa'ila diigaa. Inni sun immoo inni jedhamu kun immoo anaaf tinsuu gidduutti wanta jirudha. Inni lammaffaan moo'itu harmeen kinoo isaan jidduun jirtu gaa'illi nama sadaffaa iddoo galchuu hin qaban waan ta'eef kan inni lammaffaan gaa'ila kadiigu isa kanaadha. Isa kanallee moo'itu akka gaa'illi namni sadaffaan yoo seene diigamu waan hin bareef harmeen kootillee akka gaa'ila kana keessaa baatu fudhadhe. Isallee naaf fudhadhe. Wanta kamiyyuu sirreessuun qaba jedhee waan yaadeef. Isa kana sirreessuun qaba jedhee waan yaadeef. Maaliif jennaani namni bultii keessatti gaafa wallolee gaafa immoo gaafa araaramu suuta hidhee dubbii furachuu tokko namni tokko wallolee boodatti algaa irratti ususaan walii galanii akkana barii akkana jedhanii waliin jedhanii dubbii furuudha walii galuutu akkaataa warroonni bultii keessatti hin beektanii. Innaa saniidha. Kan ammoo ituu gorsitoota gaa'ilaatirraa waan dhagahee fi kun immoo taasisuu qaba. Ani mircaa lama keessan ture. Takka haadha koo takka bultii koo jedhee ture. Kanaaf immoo ituu kan naaf caalu bultii koo jedhee waan filadheef bultii koo immoo sirreessuuf karaa sirrii qabsiisuuf ka'eetiin jira.
jedhe jechuudha. Baay'ee nama ajaa'iba jechuudha garuu wantoonni isaanitti jiran kuni. Oduu akkasittiin jiranii harmeen Alaazaar gadi baatee dhufnaan immoo inni yaadni isaa duraatiin sun yeroo jaalalaa waliin dabarsu barbaadee ture. Garuu harmeen Alaazaar dhufte innas barbaadeen ture galuufanii deemuufanii. Immoo atillee immoo baay'ee galatoomii maqaa bareedaa maqaa haadhaaf baafamuu hin qabne naaf baaste maqaa bareedaa isa maqaa bareedaa naa baaste galatoomi sii miti warroonni miidiyaatu namoonni tokko wantoota baay'ee haasa'aa jiranii isatti immoo hin qabamu ani ati immoo dhala koo taate akkan abbaa malee si guddisee ko'ummaa koo si guddisee erga immoo bakka geessitu akkana naan jettee rakkoon qabu gaafa immoo ilma tokko abbaa malee guddisanii waan hundatti fixatanii guddisanii booda immoo garaa irraa kutachuu hin dandeessu wantoonni ati naan jette baay'eedha garuu immoo ko'ummaa si guddisee garaa sirraa kutachuu dadhabee garaa haadhummaatii ta'ee si duuba deemuuti ture garuu immoo amma gara mana kootiin deema waan kana maqaa kana naa baasteef galatoomi atis isheenis isheenillee immoo waaqayyo nagaan ishee haa hiiku homaa gochuu hin danda'u ani tasumallee wanti akkanaa kun ni dhuumama jedhee yaadne wanta dhuumametti immoo dhiifama ergan jedheeni isheenis dhiifama ergan irraa fudhachuu diddee gara mana kootiin deemtee kaatee deemnaan wanti jedhaan ishee duubarra deema jechuudha. Dhugaan bakka sanatti na aarse maali kun haatee bu'aa ta'u waan tokko namatti himtu akkamittiin garaan hin daaqumu lammata akka jireenya keenya keessatti hin deebineedha. Haadha bakka waan barbaadillee walleessite maali haadha ofii kan namaa taru hin jira garuu addunyaa kanarraa haadha hara bultii isheen haga barbaadde haa balleessitu haati jechuun ishee waan hunda beekti garuu immoo bultii ilmoo ofii inaaftee osoo hin taane maani naan galu. Nama dhiba garuu wantoonni isheen godhaa turte gaarii ta'uu baatullee inni haadha waan ta'eef akkas jechuun qabu ture. Ishee shaanxaa gadi fudhattee baananii tinsuun duuban argitee eessa deemta? Nan deema maaliif deemta jettee miilarra kufuun maalan godhaa erganas taa'ee siif fayyadne erganas taa'ee si hojjedhee si kennee sinarraa hin nyaanne maalan gochaas taa'ee harmeen Alaazaar jechuudha. Baqqaan dhiifama fudhadheetiin jira maaliif deemta maaragaa si gaggeessinaa wantoota si godhamuu qabu si goone wantoota si gaggeeffamuu ni qabu si gaggeessinaa jennaan wanta akkasuma ni dolchee mana kanaan barbaadu bakka deemuun barbaada ijoolleefillee wantoota ayyaana minaan jettee hin kaateessan ta'e hin barbaadu jettee teessoonis hin boosse harmeenis hin boossi waaqayyo lama nagaadha si haa hiiku jettee biraa baatee deemtee Alaazaar immoo haa deemtu ani gammachuun qabaa deemtuudhaan tinsuudhaan jechuudha. Isheen deemnan immoo tinsuun Alaazaar miila jalatti kuftee isheen akkatti deemtu garaan dadhabee hin jaaladhu oduu harmee koo taatee akkatti gaggeeffamti baqqaan dandeenyaan harmeen akkatti kaffa'amtu hin danda'u kanaafuu immoo deemii gaggeessi teessoo malee teessuun galuu dideemmoon takka immoo lakki maalu itti takka kootti ittiin takka deemittiin ishee maalaati maal jechuudha minaamin ittiin taphatasseeti likkiin jirtu teensuun illee dhugaa dubbachuuf taanaan jechuudha. Viidiyoo kana immoo laayikii sabskiraayib ishee gochuun irraa fatina baay'ee.